fuuni kabajamtoota daawwattoota keenyaa kun qophii kiiloolee sagantaa kiiloolee akkuma kana dura sagantoota adda addaa qabateessinii dhiyaachaa ture har'a immoo sagantaa kabajaa qabadheessinii dhiyaateera akkuma isin irraa argaa jirtan keessummaa kabajaa qabadheessinii dhiyaateera keessummaan irra qabadheessinii dhiyaatee obboleessi keenya faarfataa qajeelaa waggaariidha kanaafuu gamanumaan gara obboleessa keenya faarfataa qajeelaatti isin deebisaa qajeeloo baga nagaan dhufte Sabi baga nagaan egaan haaluma baay'ee si jarjarsu yookiin immoo baay'ee dibbiitii si godhu keessaadha sagantaa kiilooleetti kan isi affeere mee akkuma amma hundi keenya beeknu gara eebba albamii kee haqa hin naqamneetti deemaa jirta mee albamiin kee kun adeemsa akkamiirra jira haala akkamiirra jira mee amma maalirra geessaniittu guyyaan isaas dhiyaachaa waan jiruuf mee waan jettu qabdaa waa'ee albamii kee konsertii eebba CD fi konsertii faarfannaa gaafa jennu salphaatti waan ilaalamu miti. Okay. Bu'aa bahii hedduu qaba, dadhabbii hedduu qaba. San hundumaa keessatti Waaqayyo na gargaare. Albeemiin kun eebbaaf akka ga'u Waaqayyo na gargaare godheera. Amma garuu qophiin nuyi irra jirru qophii haala hundumaa baay'ee nama hawwataa baay'ee Waaqayyo nu gargaare haala gaarii irra jirra akkuma argaa jirtu Waaqayyo nu gargaare guyyaan isaas dhiyaataa jira. Baay'ee namatti tola kabajamtoota daawwattoota keenya akkuma amma dhagaa jirtanii baay'ee qophii guddaa irra jiru adeemsa gaarii irra jiru gara albamii kana eebbisiisuutti jechuudha. Anis gamanuma koodhaan karaa kiilooleedhaan deemee ilaaluu danda'eera carraasaa argadde mee adeemsi isaanii albamii kun yookiin immoo shaakalli isaan amma irra jiran kakuu baandii wajjin maal fakkaata shaakala akkamiirra jiru isa jedhu immoo mee walumaan deemnee daawwannee walitti deebina amma xumura sagantaa keenyatti nu waliin tura. deemsisaan irra jiran baay'ee namatti tola baay'ee shaakalaa jiru dadhabbii hedduu irra jiru eegaan isinis akkasiin sagantaa kanatti hirmaattan immoo gamanumaan invite isin godha amma immoo gara obboleessa keenyatti isin deebisa qajo mee amma kallattiimaan gara albamii keetti yookiin gara yaada albamii keetti osoo hin seenin dura wantoota tokko waa'ee faarfannaa waa'ee waaqeffannaa yookiin waa'ee addunyaa faarfannaa irra jiru kanatu wanti qo'aasofne amma immoo gara albamii keetti deebine baay'ee natti tola sababiin isaa
kaayyoon keenya waa'ee albamii yoo ta'e iyyuu gidduutti immoo kaayyoomti albamiimti sun of keessaa kan inni qabu faarfannaa waan ta'eef muuziqaa waan ta'eef abbaan faarfannaa sana immoo waaqayyoo waan ta'eef waa'ee faarfannaa irratti immoo haasa'uu qabna jedhanii kan yaada. Kanaaf mee gaaffii namootarraas ofii koos walitti qabadhee dhiyaadheetu jira. Mee gaaffiilee kana keessaatii gaaffii an jalqaba irratti si gaafadhu. Faarfannaan kennaa waaqayyoo biraan nu kennamuudha moo yaada keenyaan yookiin hubannoo keenyaan waan nuni uumnee faarfannudha siif akka ilaalcha keetti? Gaaffii baay'ee bareedaadha Saamii. Faarfannaan kennaa waaqayyoo biraan nu kennamudha. Ilaalcha ofii keenyaa dandeettiin ofii keenyaa immoo iddootti nu gargaaru qaba. Garuu dhibbaa dhibba kan dogoggoruu hin qabne faarfannaa waaqayyo biraa kennama. Waaqayyoon faarfachuun kennaan kun waaqayyotu kenna. Kana fakkaata. Okay. Amma kanin baay'ee yaada kanarratti akka itti ibsitu kan hin barbaadu faarfannaa kana akkuma macaafa qulqulluutti ilaallee yookiin macaafa qulqulluu wajjin wal qabsiisnee akka itti ibsitu barbaada. Sababiin isaa namooti baay'een faarfannaa kana karaa mataa isaanii irra amma yeroo kana kan isaan faarfachaa jiranii yookiin yaada mataa isaaniidhaan, aayidiyaa mataa isaaniidhaan, fedha mataa isaaniidhaan kan isaan faarfachaa jiran. Mee macaafa qulqulluu wajjin wal qabsiisiitii yaada ijoodha jettee wanta taasoftu yoo jiraate. Akkuma jette namni waan barbaade yaada mataa isaatii walitti fidee nan faarfadhaa jedhee faarfannaa dhiyeessuu ni danda'a. Okay. Faarfannaa yaada mataa keenyaa ofiin otoo hin taane yaada hafuura qulqulluuti. Yaadni hafuura qulqulluu maali? Waaqayyoon faarfachuu, waaqayyoon jajachuu, kallattii hundumaan wanti nuyi irratti hojjechuun yaaduu qabnu nuuni warri faarfannu anas ta'esis ta'e kallattiidhaan waaqayyoon faarfachuu danda'utu nurra jiraata. Yaada mataa keenyaa otoo hin taane waaqayyoonni bara baraan faarfatamu kun boris itti fufee akka faarfatamu, har'as itti fufee akkuma faarfatamu waaqayyoon faarfachuun nurra jiraata jedhee namana. Baay'ee namatti tola. Kabajamtoota daawwattoota keenya yaadii nuti irratti haasaa jirru dhimmi isaa waa'ee albamii eebbisiisuu yookiin immoo waa'ee albamii obboleessa keenya faarfataa qajeelaa haqa hin haqamne yoo ta'e iyyuu garuu immoo dhimmi isaa waa'ee faarfannaaf waa'ee waaqeffannaa waan ta'eef waan gidduutti haasa'uu qabnuuf yookiin immoo waan irraa barachuu qabnuufdha. Obboleessa keenya irraati wantoota barachuu dandeenyu waan jiraniif kanneen kanarraati hubannee akka darbinuufdha gidduutti kan hin gaaffii gaafachaa jiru. Inni kan biraan immoo gamanumaa isin beeksisuu kan hin barbaadu amma yeroo nuun ammatti wal argine kun dhimma waa'ee albamiif yoo ta'e iyyuu gara fuulduraatti garuu yaadota adda addaa irratti yookiin gaaffiilee adda addaa qabadhee akkan isaa wajjin wal argu abdii guddaan qaba. Innis akka hin hayyamamu abdii guddaan qaba. Kanaaf ammaaf garuu sagantaan keenya dhimmi isaa albamii ilaalchisee waan ta'eef akkasiin hubachaa deemtan hin barbaada. Ammas kallattiimaan garuma gaaffii kootti hin deebi'a. Gaaffii sasinaatti qabatee gaaffii ani wal qabsiisee gaafachuu barbaadu. Fakkeenyaaf namooti baay'ee gaafa faarfannaa faarfatan gammachuu yookiin immoo gadda yookiin haala keessa jiran wajjin wal qabsiisanii faarfatu. Fakkeenyaaf faarfannaan haala miti. Faarfannaan waan gammanneef yookiin immoo waan gaddineef waan faarfannee dhiisnu miti. Faarfannaan mataan isaa waaqayyo waan ta'eef jechuudha. Kanaafuu mee faarfannaan haalaan faarfatamaa namooti baay'ee amma fakkeenyaaf gadda keessa jiran keessa ta'anidha kan isaan waaqayyoon waaqessan. Yookiin immoo wanti tokko gammadanii waaqayyootiin haalaati faarfannaa kana jedhanii gammachuu isaanii ibsatu. Mee waa'ee kanaa maal jetta? Waaqayyo haalaan faarfatama haala keessattidha kan faarfannaan faarfatamu. Mee waa'ee kanaa maal jetta? Yaada baay'ee gaafatamu nurra jiru na gaafatti isaa. Faarfannaan kan inni faarfatamu haala laalee miti. Garuu faarfannaan haala rakkisaa keessa yoo jiraattes haala nama gammachiisu keessa yoo jiraattes keessa keetti faarfannaati faarfattu jira. Namaaf baaftee waan ati hin faarfanne. Keenyaaf gadda keessa kan jiru gaafa jirtu faarfannaati baaftee namaaf hin faarfanne jira. Akkamittiin faarfannaa gaafa faarfattu asii achi namaaf faarfatta yookiin immoo gara waaqayyootti faarfatta. Ati gadda kee teessee faarfannaa sana faarfatta yoo ta'e namni taa'ee si dhaggeeffataa jiru sun immoo gadda kee jirtu keessa hin jiru ta'a. Faarfannaan ati haala keessa jiraatte gadda keessa jiraatte keessa keetti faarfattu jira. Haala kam keessatti faarfannaan sii kennama? Yeroo gaddaas yeroo gammachuus. Garuu kan ati baaftee faarfanne jira. Kan keessa keetti faarfattee yeroo gadda keetti si jajjabeessuu kan barbaadu faarfannaan hafuurri waaqayyoo kan gara kee fidu jiraata. Kanaaf haala keessatti otoo hin taane haala kam keessatti iyyuu hafuurri waaqayyoo si gargaaree faarfachuu dandeessaa jedhee nama.
Okay. Baay'ee namatti tola. Mee sanumaan wal qabsiisee ammasii gaaffiin akka dhuunfaa keetti si gaafadhu tokko siif faarfannaan maaludha? Faarfannaan maal dha siif? Akka macaafa qulqulluuttis akka mataa keettis akkamittiin ibsitame waa'ee faarfannaa? Anaaf faarfannaan soora lubbuu kooti. Okay. Gaafan faarfadhu lubbuun koo baay'ee gammada. Okay. Gaafan faarfadhu gammachuun argadhu addunyaa kanarraa argachuu hin danda'u. Kanaaf anaaf faarfannaan soora lubbuuti jedhee nama na. Okay. Deebii baay'ee namatti toludha. Dhaggeeffattoota keenya akkasiin baay'ee itti bohaartanii fi barachaa jirtan abdii guddaan qaba. Kanatti aansuudhaan immoo mee obboleessi keenya faarfataa qajeelaan faarfannaa isaa durii keessaas ta'uu danda'a yookiin immoo kiliipii kanneen hojjete keessaa ta'uu danda'a. Faarfannaa isaa keessaati mee faarfannaa tokko nu affeeru isa booddee walitti deebina. Qajoo faarfannaa tokko mee nu affeeru faarfannaan affeeruu barbaadu namni hundumtuu hin jaallata. Anis baay'ee hin jaalladha. Humna fannoo keetiin anis humna argadhee faarfannaa jedhu isaan affeereera. Okay. Kabajamtoota keenya kallattii gara faarfannaa isaa humna fannoo keetiin jedhutti deemnee faarfannaa kanaan waaqayyoon waaqessinee walitti deebina. Ammas hanga xumura sagantaa kootti na waliin tura. Fannoo keeti ani sumna argadhee anoo yaaddoon qabu sirrataan boqodhee humna fannoo keeti ani sumna argadhee anoo yaaddoon qabu sirrataan boqodhee agaamee fuudhachuu waamee dhageessifachuu Yesuus irraan baree boqodhee jiraachuu Agaamee fuudhachuu waamee dhageessifachuu Yesuus irraan baree boqodhee jiraachuu Yabba na jechisiise olmaa naaf oolame hundumaa na yaadachiise hafuurri kee yabba na jechisiise olmaa naaf oolame hundumaa na yaadachiise kabajaan yaadee fuula keetti gaalanni hamasuu teessoo keetti kabajaan yaadee fuula keetti gaalanni hamasuu teessoo keetti
irraanfadhu dhiphina golgootaa isatti dhiphatte gatiin hin baafne isatti naa baafte aanoon irraanfadhu dhiphina golgootaa isatti dhiphatte gatiin hin baafne isatti naa baafte anaaf jettee wanti ati hin taane maaltu jira carraa eenyu miti michuu koo aan karaa keen jira anaaf jettee boollati hin seenne maaltu jira carraa eenyu miti yesuus koo aan karaa keen jira Gaafanii hidhadhee waan fudhuu wallaale goola jireenya koo ija keetu laale gaafanii hidhadhee waan fudhuu wallaale goola jireenya koo ija keetu laale kan biraan qabu kanan maqaasaa jaju utuun si duukaa jiru fayyaatti hin fajaju siinan lafaa ka'e siinan nama ta'e siinan jedha safuu anoo siinan laga du'aa darbee mulfaataa koo dhugaadha sin lafafuu siinan lafaa ka'e siinan nama ta'e siinan jedha safuu anoo siinan laga du'aa darbee mulfaataa koo dhugaadha sin lafafuu firooma kee hiikuuf onnee koon na dide harkisa namaa mitiin harka kenna fide firooma kee hiikuuf onnee koon na dide harkisa namaa mitiin harka kenna fide Galani hamasoote sokeeti kabajani ate fuula keeti galani hamasoote sokeeti kabajani ate fuula keeti galani hamasoote sokeeti kabajani ate fuula keeti galani amarsuute sokeeti kabajani ate fuula keeti galani amarsuute sokeeti faarfannaa maraan akkasii hedduu gammaddanii ittiin waaqayyoon waaqessan abdii guddaan qaba. Mee ammas kallattiimaan gara obboleessa keenyaatti deebina. Qajoo mee gaaffii masilaa hojii wal qabsiisee ammasii gaaffii si gaafachuu barbaadu faarfannaaf kiristaanummaa mee akkamitti ibsitati? Akka macaafa qulqulluutti. Macaafa qulqulluu hojii wal qabsiistii faarfannaaf kiristaanummaa naa ibsime. Faarfannaa fi kiristaanummaa akka ani itti siif ibsu jireenya kiristaanii tokko jiraatu jireenya namni amane tokko jireenya namni fayye tokko jiraatu yoo jiraatte isarraa yoo faarfatte
gaarii ta'a jedhee yaada. Jireenya adeemsa namni tokko adeemsa wangeelaa utuun jiraatiin faarfachuu jireenya isa sirrii isa Kiristoositti gammadu jiraatte yoo faarfatte adeemsa gaarii ta'a jedheen kiristiyaanummaa faarfannaa keetiin nan ibsa. Okay. Namatti tola. Mee amma sanuma wal qabsiiseen gaaffiin si gaafachuu barbaadu tokko faarfachuu moo kiristaanummaatu dursa? Sababiin isaa namooti baay'een faarfannaa waan beekaniif qofa waan waaqayyoon beekan yookiin immoo waan kiristaana ta'an itti fakkaata. Si galee namti kun immoo akka itti ilaalamu jechuun koo addunyaa faarfannaa keessatti namooti baay'ee faarfannaa maddu waa beekuun yookiin faarfachuu danda'uun waan waaqayyoon beekan waan kiristaana ta'an itti fakkaata. Mee macaafa qulqulluu wajjin gaafa wal qabsiisnee ilaallu faarfannaa beekuu fi Kiristoosiin beekuun tokkodha. Mee isa kana akkamittiin naa ibsita? Faarfannaa beekte jechuun Kiristoosiin beekte jechuu miti. Kiristoos jireenya nuyi guyyaa guyyaatti isaaf jiraannu laalla. Jireenya keenya guyyaa guyyaatti Kiristoosiin arrabsiisa yoo ta'e, macaafni qulqulluun maal jedhu? Namoonni hojii keessan isa gaarii arganii abbaa keessan isa waaqarraa ulfina akka kennanitti hojiin keessan nama duratti waaqa duratti gaarii haa ta'udha. Fakkeenyaaf namoonni hojii keessan isa gaarii arganii abbaa keessan isa waaqarraa ulfina akka kennanitti jechuun faarfannaan waaqayyoof ulfina kennuudha jechuudha. Abbaaf ulfina akka kennamu barbaadna yoo ta'e jireenya abbaaf ulfina kennisiisu jiraachuu danda'u nurra jiraata. Akka sedeen ibsaan isaa. Okay, kanaafuu faarfannaa fi Kiristoos jechuun kiristaanummaa faarfannaa jechuun tokko miti. Waan addunyaa lamaadha. Waan addunyaa lamaadha. Kiristoosiin qabda taanaan yoo jiraatte Kiristoosiin faarfatta. Okay, kanaaf namni tokko faarfannaa waan beekeef Kiristoosiin beekachuu hin dandeenye. Baay'ee waa'ee kanaa gaafa bal'isnee haasofnu waa'ee kanaa irratti namooti baay'een ituma faarfatanii iyyuu Kiristoosiin hin beekan. Kana jechuun waaqayyoon hin qaban jechuudha. Kanaafuu Kiristoosiin beekuun qofaattidha. Kiristoosiin beekuun jireenya. Inni jireenya. Faarfannaa jechuun faarfannaa beekuun immoo jireenya irraati. Mitiire. Kanaafuu isa jiraatteef sana faarfachuu jechuudha. Okay, kanaaf faarfannaa beekuun Kiristoosiin beekuun miti. Thank you. Ittuma wal qabsiiseen abbaa faarfannichaa beekuutu faarfannaa sana beekuu taasisa. Okay. Kanaafuu dhaggeeffattoota keenya akkasiin baay'ina hordofaa jirtan abdii guddaan qaba. Sababiin isaa waa'ee faarfannaa waa'ee faarfattoota ilaalchiseedha amanuun haasaan keenya. Kanaaf isinis mana keessanitti gaaffii qabdan jiraachuu danda'a. Gaaffii keessaniif hin beekamu wanta nuun amma haasaa jiru kun deebisnii ta'uu danda'a. Gara fuulduraatti asumarraan gamanuma wanta isin beeksisuu barbaadu yoo gaaffii qabaattan faarfattoota gaaffii akkamii gaafachuu warri gaaffii gaafachuu barbaadan gaaffii isin keessa jiru garuu karaa itti gaafattan warri dhabdan gaaffii keessan karaa barbaadan karaa feesbuukii yookiin karaa toora bilbila keenyaa naa eeruu dandeessu. Faarfataa Anaffeer hundumaa gaaffii keessan isinii gaafachuu danda'a jechuudha. Ammas gaaffii mammaatti taansee gaaffii qabadhee dhiyaatan deebi'a. Gaaffiin isa ammaa wajjin wal qabsiisii gaafadhu faarfannaan yoo kennaadha ta'e yeroo akkamii namaa kennamame? Faarfannaan nama hundumaatiif yeroo tokkotti kennama miti. Okay. Faarfannaan yeroo karaarra deemtu sii dhufaa. Yeroo kadhattu sii dhufaa. Faarfannaan haalaan ilaallatu. Yeroo kamitti faarfannaan inuma sii dhufa. Siif yeroo kamii sii dhufaa yoo naan jette yeroo hundumaa naa dhufa. Keessumaa jireenya waaqayyoon kadhatu keessa jireenya waaqayyoon galateeffatu keessa yoo jiraatte gaafa hundumaa faarfannaa ta'a guyyaan kee. Halkanoonni keessa faarfannaa ta'u. Garuu maal jireenya kadhatu jireenya waaqayyoon beeku kee jiraachuu irraan dhufa. Kanaaf addunyaa waaqayyoon beeku keessa waan jirtuuf yeroo hundumaa lubbuun kee faarfannaadhaan qabamte. Faarfannaan hin dheebotti faarfannaadhaan qabamte. Kanaafuu faarfannaan siif tabba miti. Namoota baay'eetti tabbadha. Faarfannaa hojjechuun maaliif akka ta'e hin beeku yeroo itti cimuu yeroo inni gaaffii itti uumuudha kan nun arginu. Baay'ee faarfannaa hojii lubbuun kee hin hidhamne taanaan faarfannaan kennaa waaqayyoo miti taanaan waaqayyoo irraa itti gammaddii fudhattee hojjettamne taanaan ergaa mati hojjechaa jirtu sun illee gaafa inni namoota bukkeetti fudhataman qabaannitu jira yookiin hafuuran qabu yookiin namatti hin tolu. Sigalee kun kan inni uumamu immoo satamma jette kanadha. Lubbuun kee addunyaa waaqayyoo wajjin walitti hidhamuu keessa jirtu taanaan wanti nun hojjennu suni haasaa duwwaadha kan inni ta'u. Kanaafuu gaaffii koo ammaa fi
yeroo hundumaa lubbuun kee gatii waaqayyo wajjin walitti hidhamteertu faarfannaa yeroo hundumaa Gaafa hundumaa. sii kennama. Gaafa hundumaa naa kenna. Kanaafuu dhaggeeffattoota keenya lubbuun keenya waaqayyo wajjin walitti hidhamteerti taana yeroo hundumaa addunyaa keenya addunyaa faarfannaadha jechuudha. Faarfannaa ta'a. Mitiire? Kanaaf mee amma immoo gaaffii adda ta'e tokkoon gaafadhaa obboleessa koodhaanii. Gaaffiin gidduutti gaafadhu kuni gaaffii namootarraa na qaqqabedha. Gaaffiin kun maal jedhaa? Qajeelaan baay'ee of tuula. Qajeelaan tajaajiltoota wajjin waliin galu. Of tuulaadhaati. Of tuulaadha? Beeku normaalii naaf haa gaafatamu namatu jedhee natti himate. Kanaaf qajeelaan of tuulaadha laata? Moo tajaajiltoota wajjin waliin galu nama akkamiidha laata qajeelaan? Mee deebisaa sumarraa dhaggeeffanna. Akkas jedhuma. Hin beeku wanta gaafadhu jedhanii si gaafadha. Ati of tuultaa? Namoota wajjin waliin galtu, tajaajiltoota wajjin waliin galtu, maaliif waliin galtu? Macaafi qulqulluun of tuulummaan jalqaba kufaatiitti jedha. Of hin tuulan. Gaaffii kee keessatti tajaajiltoota wajjin waliin galtu isa jedhamuufi tajaajiltoota warra qabu. Tajaajiltoota gaafa jennu waamichatti waamame tajaajiluu kan barbaadu jiru. Ofii masaama tajaajiluu kan barbaadu jira maqaa tajaajilaan qabatee warra kamiidha. Tajaajiltoota wajjin waliin galtu gaafadha. Nama kana si gaafatee deebitee naa gaafachuu dandeessa? Okay, amma waa'ee kanaa gaafa haasofnu tajaajilaa ta'u karaa barbaadee tajaajiluu danda'a. Fakkeenyaaf paasterii ta'uu danda'a, raajii ta'uu danda'a, faarfataa makkakii ta'uu danda'a. Garuu namoonni mudannoo wayiidhaan si mudatan si wajjin wal arganii beekan jiraachuu danda'u. Eessa bukkeetti akka ta'e hin beeku, akkamitti akka ta'e hin beeku, waltajjii akkamitti akka ta'e hin beeku, namatti itti of tuulteetu jiraachuu danda'a. Kana siif hin dhiisu. Kana ofii keef gaafadhu. Abbaan na gaafatis deebisaa fudhatu. Garuu dhugumatti of tuulteettaa moo jireenyi kee nama of tuuluudhaati? Mee kanaaf gaaffii maquubsaa ta'e namooti sammuu isaanii akkasirraa of jechuudha. Namoonni akkas jedhanii jiraachuu danda'u. Okay. Ani illee nan shakka. Eeshi. Jireenya Kiristoos irratti of gatee jiraadhu irraan kaasee waan of tuulu fakkaata. Kiristoos irratti baay'een of jajaan. Maaliif mucaasaa ta'uu kootiif tokko. Tajaajiltoota wajjin waliin galtu isa jedhamuufi tajaajiltoota dhugaadhaan dhugaa jedhanii tajaajilan wajjin baay'ee walii gala. Garuu tajaajiltoota jedhameef tajaajiltoota hundumaa wajjin walii galuu hin danda'u. An tajaajilaadha jedhee waan biraa kan tajaajilu waan jiruuf. Kanaaf ani tajaajiltoota dhugaatti wangeela mootummaa Waaqayyoo lallaban wajjin baay'een walii gala. Wangeela mootummaa Waaqayyoo kan hin lallabne wajjin yooma waliin galu. Kanaaf jedhama. Biyyoota garaa garaa gaafa deemu iddoo lamaan sadan arfan tokko dhiisee galee beeka. Maaliif? Wanti namatti hin tolle Waaqayyootti hin tola sammuu jedhu qabu. Waaqayyo waan sitti tolu, waan sammuu kee boqochiisu, waan karaatti si deebisu ittiin dubbata. Garuu gama tajaajiltootaatti yeroo biraa yoo haasofne gaarii natti fakkaata. Okay. Kanaaf tajaajiltoota wajjin baay'een walii gala. Kanaafuu deebiinni haala nu deebise gaaffii qajeelaan of tuula isa jedhuufi deebiinuu ta'uu danda'a. Bal'inaan garuu waa'ee qajeelaa yookiin waa'ee faarfataa qajeelaa ilaalchisee gara fuulduraatti sagantaa nan qopheessa gaaffiiwwan garaa garaa waan jiraniif. Ammarra garuu dhimmi isaa waa'ee albamii waan ta'eef dhimma kan biraa keessa galuun barbaadu. Har'aaf garuu deebiinsaa kun nugaa garuu gamanumaan namoota sagantaa kana hirmaachaa jirtaniif waa'ee of tuulummaas jedhamu kanatti wanta naasoo barbaadu. Guyyaa baay'ee namoota kun kan kellee addunyaa tajaajilaa irrattidha. Akkasumattiin addunyaa jireenya dhala namaa irratti nama tokko ammatti itti saxxanii hin barreetti. Mitiire? Namni akka itti si ilaalee akkasumatti si ilaale. saabiin of tuula kan si jedhu. Yeeno. Amma fakkeenyaaf sin beekani baay'ee si jaallatu ta'uu danda'a yookiin fagoomatti si jibbu. Maaliif sitti siqanii sin barre. Qajeelaan eenyu akka ta'e nama akkamii akka inni ta'e nama gaarii ta'uu kee anamma sin beeku ture wal barree edda wal barree booddee garuu Amma of tuulaa dhaariyaa. ani maalirra dhaabatanii akkasaan sin jedhan hin beeku. Atanaaf of tuulaan Namni asii achi si ilaalee of tuulaa sin jechuu ni danda'a. baay'ee namummaa isaa gaafa naasoo barbaadu nama baay'ee enjoy godhudha. Kolfaa oolla baay'ee anaaf qajeelaa gaafa oola garuu baay'ee mana kolfisiisa. Hin beeku garuu sammuun namoota keenya gara kamitti sirrachuu qaba. Amma nama tokkotti sittanii bartanitti. Amma waa'ee namummaa sanatti sittanii eenyummaa isaa bartanitti amma namicha sana wajjin walii hin galleetti. Namticha sana wajjin walii galtan eenyummaa isaa amma bartanitti please namni sun of jajaadha, namni sun of tuulaadha, namni sun nama akkasidha jettanii waa'ee nama osoo murteessitan ta'e baay'ee natti tola. Sababiin isaa waa'ee qajeelaa duwwaa miti.
waa'ee namoota hedduu akkas jennee murteessuu waan dandeenyuuf jechuudha. Kanaaf waa'ee nama tokko osoo hin haasa'in dura mee itti siqaatii waa'ee namicha sanaa qoradhaa. Itti siqaatii namtichi sun nama akkamii akka ta'e bara isa si yaaddan gararraa isa isin beektan gararraa nama gaariif nama qajeelaa nama baay'ee namatti tolu ta'ee argamuu waan danda'uuf jechuudha. Kanaaf gaaffii isaa ammaaf deebii nu dhiyeesseera. Kanaaf obboleessi keenya qajeelaan of tuulaa miti isin jechuun barbaada jechuudha. Kallattiimaan gara albamiitti isin deebisa ammas gara albamiitti gaafa isin jedhu gara adeemsa waa'ee albamii haqa hin haqamneettan isin deebisa. Mee gaafan deemee iddoo shaakalli isaaniitti isaan argee yookiin immoo kiloolee sha'uudhaan deemee shaakalli isaanii ilaaluuf carraa argadheera akkuma sila isinitti hime. Mee amma immoo waraabbii gosa lammaffaatti isin deebisa. Waraabbii lammaffaa irratti shaakalli akkamii turanii mee isa kana daawwannee immoo ammas walitti deebina. Ammas turtiin keessan nu waliin haa ta'u. Shaakalli isaan kakubandi waliin qabanii akkuma isin amma daawwachaa turtan ture baay'ee shaakala akka isaan jiran agarsiisa. Amma immoo mee ammas kallattii magaalaa obboleessa kootiin isin deebisa. Gara gaaffii koo itti aanutti hin deebi'a. Gaaffii gaafachuun dirqama koo waan ta'eefdha namoota baay'eetu gaaffii na erge akkan isa gaafadhuufi. Kanaafuu gaaffii gaafadheen gara isa itti aanutti isin dabarsa. Mee gara gaaffii kootiin itti deebi'a kaajoo. Namni tokko walaloo namarraa fudhatee yookiin namarraa bitatee yoo faarse namticha sanaaf faarfataa jechuu dandeenya. Baay'ee iccitiin kun akka jiru beekta. Namni baay'ee waan sagalee qabuuf faarfannaa biteedha kan inni hojjetu yookiin immoo namatu laataaf kennaa namaadhaan dhaabbatee faarfannaa hojjeta. Meeshaa kana akkamitti ibsita? Kanaan yani kennaadhaan jedhu akka kootti. Okay. Akka macaafaatti. Akka macaafa qulqulluuttis faarfannaa namarraa bitattee kennaa kee ta'a kan jedhu jiru. Kennaadhaan isoo kenname fakkeenyaaf giiftii onaa laattee mati. Faarfannaa kana yeedaloota hojjedhutti walaloo onaa laattee wanti kun sirriidha. Sirrii miti akka kootti. Maaliif faarfannaan sun gaafa gara kee dhufe akkamitti akka gara kee dhufe situ beeka. Kennaa faarfannaa qabda yoo ta'e jireenya faarfatu qabda yoo ta'e jireenya waaqayyoon faarfatu utuma faarfatanii yoo qabda yoo ta'e as keetti waan lamatu jira. Jireenya waaqayyoon faarfatu qabaachuu fi waaqayyoon faarfachuu. Jireenya waaqayyoon faarfatu yoo qabaatte waaqayyoon faarfachuun baay'ee sirraa bareeda.
Jireenya waaqayyoon faarfatu namni kun hin qabu yoo ta'e faarfannaa bitatee faarfata yoo ta'e kennaa isaas miti waan itti isa gaafachiisu waan qabu natti fakkaata. Garuu abbaa kennaa sanaaf jiraattee yoo waaqayyoon faarfatte gatii qaba jedhee nama. Kanaaf walaloo namarraa bittee faarfatta taanaan kennaadha jedhee hin amanu. Kanaafuu baay'ee waa'ee kanarratti yaadan dabaluu barbaadu tokko waaqayyoo gaafa nama tokkoof kennaa kennu kennaa hirruun kennu jedheen kan hin amanu. Waaqayyoo waaqa kennaa hirruu kennu miti. Waaqayyoo kennaan isaa guutuudha. Fakkeenyaaf siin faarfataa jedheedha kan inni si dibe yoo ta'e ayyaana faarfannaa si kenne taanaan akkati faarfattuu barbaada taanaan waaqayyoo sagalee si laatee walaloo si dhowwatu. Yookiin immoo walaloo si laatee yeedaloo si dhowwatu. Kanaafuu waaqayyoo abbaa kennaa guutuudha. Abbaa kennaa guutuuti. Kanaaf ani amma dhaamsaan asirratti qabu kallattii malee jechuudha. Utuu yaada kana keessaan bahini namooti faarfannaa faarfachuuf fedhii qabdan yookiin immoo kennaa godhu jettanii yaaddanii mee taa itti yaadaati yoo dhuguma kennaa keessan ta'e kadhadhaa. Waaqayyoon kadhadhaati akkamitti akkasii walaloo barreessuu dandeessan waaqayyoo karaa isinitti agarsiisaa hin barsiisas waaqayyo si galeera. Kanaaf kadhadhaa waa'ee walaloo sababiin isaa walaloo namarraatti fuutanii bittanii yookiin immoo kennaa fudhatanii hojjetu taanaan inni kun faarfataadha nama jechisiisuu fi xiqqoo ishee nama rakkisa. Kanaaf mee ishee kana sirreeffachaa deemuu isiniin jedha. Gara itti darba ammasii faarfataan tokko faarfataadha jechuuf maaltu irraa eegama? Yookiin ebaluun faarfataadha jechuuf maaltu irraa eegama? Yaada baay'ee bareeda. Namni tokko faarfataa ta'uuf wanti irraa eegamu meesejii isaa macaafa qulqulluu akka ta'e. Wanti inni faarfatu sun akkaataan itti sabaaf dhiyeessu illee akkaataan itti uummata kanaaf faarfannaa sana dhiyeessu illee faarfataa isa jechisiisuu ni danda'a. Ulaagaa isaa garuu akka ofii kootitti kanan kaa'u kennaa faarfannaa sana qabaatee jennaan gaadhuma jedhee nama naan. Kennaa faarfannaa sana erga qabaatee abbaa faarfannaa sanaaf jireenya isa gammachiisu jiraachuu. Ulaagaan kun gaadha. Jechuun koo amma fakkeenyaaf addunyaamti waaqeffannaa yoo addunyaamti faarfannaa wantoota isa barbaachisan qaba. Fakkeenyaaf namni tokko namni konkolaachisaan tokko konkolaachisaa ta'uu fi jalqaba barachuu qaba. Edda shaakalee baratee shaakalee booddee waan shaakaleef duwwaallee achi bahee oofuu hin danda'u. Eeyyama konkolaachisaa qabaachuu qaba. Siigalee namti faarfataan tokko adeemsa akkamii deemuu qaba kennaa isaa barennaan. Wantoota akkamiitti irraa eegama? Wantoota baay'ee gaggaarii gurra namaatti tolantu irraa eegama. Faarfataan irra deddeebi'ee baay'ee faarfannaa hojjechuu danda'utu irra jiraata. Fakkeenyaaf faarfannaa durii faarfannaa ammaa kan jedhan jira. Durii yoo faarfannaa dhaggeeffannuu keessa keenyaan baduu kan jedhan jiru dhageessee beektu. Amma garuu faarfannaa ammoo faarfannee amma sammuu keenya keessaa badaa jedhu. Kanaaf deebi'an qabu gaafa hundumaa faarfannaa sana gaafa hojjennu hin kadhanna yoo ta'e faarfannaan sun meeseejii yerooti yoo ta'e keessa namaatiin badu. Darbee immoo isa duriif isa ammaa kan jedhu geetti dur faarfattoonni baay'inaan qaban. Amma faarfattoonni baay'ee waan ta'aniif akkoo kana faarfannaan hin baay'ata. Dur sababii namoota yartuu ta'aniif irra deddeebitee dhaggeeffatta kan namoota yartuu sanaa jechuudha. Amma garuu Waaqayyo nu gargaaree faarfattoota keenya baay'eetu jiru. Kanaaf har'as faarfannaa gaafa hojjetu faarfataan tokko kadhatee jireenya kadhannaa qabaatee yoo hojjete kun ulaagaa isa jalqabaati. Gama muuziqaatti gaafa deemu muuziqaa gurra namaatti tolu, yeedaloo gurra namaatti tolu. Jechi isaa amma macaafa qulqulluu kan ta'e yoo dhiyeesse kun ulaagaa isaa. Kanuma wal qabsiisuudhaan tutti xumuriini faarfataan tokko ka'umsii fi ga'umsi faarfannaa isaa maal ta'uu qaba? Ka'umsi faarfannaa isaas ga'umsi ittiin fixisaa jira miti ree? Jalqabee itti wanta inni goolabu gidduun isaa jira. Yaadi isaa wantooti kun maal ta'uu qaba kan faarfannaa tokko? Faarfannaa gaafa jennu wanti faarfatamu tokko jira jechuudha. Jalqabas gaafa kaanu isa faarfannu sana gidduuttis gaafa geenyu isa faarfannu xumuras gaafa faarfannu isa faarfannu Yesuus qofa. Kanaaf akkas ta'uu qabaachuu baay'ee namatti tola. Mee yaada kana keessaa baaneetu takka wanti akkati nu hirtuun barbaada. Mee addunyaa jireenyaa kee keessatti yookiin addunyaa faarfannaa kana keessatti addunyaa waaqeffannaa addunyaa tajaajilaa kana keessatti mudannoo nama kolfiisa jettee yaaddu mee maal qabda? Mudannoo baay'ee nama kolfisiisu baay'een qaba. Garuu amma isa keessaa addunyaa tajaajilaa kana keessatti
wanta ni gaafa hundumaa irra deddeebi'ee ofa goote kolfaa deemu tokkotu jira. Mucaa hiriyaa keenyaa tokko amma biyya Ameerikaa jira. Yoonillee taa'ee nu dhaggeeffata ta'a. Inni tokko immoo as jira. Tajaajilaaf biyya tokko deemne as garuma kanarra bakka isaa dubbachuun nama barbaachisu. Konfereensii irra turre baay'ee dadhabnee dhufne nyaata nyaachuuf jenne harka dhiqachuuf gaafa jennu samunaa barbaanne. Jaarsi waldaa tokko suma dhugaatii gama kee ta'a. Samunaanoo jedheen gaafadhe. Ammas kaayin ture fuudhee naan jedhe. Maali nu fidaa kaayin amma argines yeroo addana kaa'ee isintu fuudhee kanaan jedhe. Suma dhugaatii. Achi anoo gaddeen tajaajiltoota samunaa amma argitaniittu hin jedhe lakkin argineedha. Gaafan deebi'ee yaadu biyya sana samunaatu wal jalaa hatama. Samunaanuma waldaa wal jalaatu. Achi akka isaatti dhiifnee gaddeen dhiise. Maaliif samunaa sun to'atee nu jechuu isaatii karaa biraa. Samunaa bade. Samunaa bade walumaa gala. Kanaafuu namoota jiran keessaati namoota kutaate jechuudha. Namoota maatii beeknare waan beeknu qabnu nuyi keessummaadha. Achi tajaajilatti deebinee gaafa deebinee dhufnu ammas samunaan hin jiru. Ammas kan biraan bitamee moo? Kan biraan bitameera garuu jaarsi waldaa qulfii kee kaayeeti sa'a gashachuu dhaqe. Samunaan ho'innaan abbaa balootu qulfiitti qolfee deemeedhaan maaliifi samunaas keenyaan samunaan hin bade waan ta'eef. Achi akka isaatti dhaqanii waamanii dhufanii qulfii keessaa banee nu fuudhee samunaan nu kennee harka dhiqannee gaafa galluu konfereensii xumurree yaada nu kennaa jedhan. Ani waa'een samunaa sana baay'ee na gaddisiiseedhaan jedheen. Samunaa maaliidhaan jaallatu warri biraa hin nageenye. Engadda gaafa dhufnee samunaa amma argitaniittu eessa keessa nuun jedhe jaarsi waldaa jennaan warri kaan hin nageenye. Kun mudannoo nama nama kolfisiisuus qaba kan nama gaddisiisuus qaba. Sadarkaa samunaa hatuutti wal shakkuu gahuun keenya. Samunaa xinnoo tokko argitaniittu miti amma addana kaayee hin deeminu jechuu irra gahuunsaa tajaajila koo keessatti baay'ee na gaddisiise. Sadarkaa samunaa wal gaafachuu. Namatti cimee. Samunaa amma argitee taati. Inni kaan konkolaataa bitee walii kennaa rakaa. Inni kaan mana bitee walii kennaa rakaa. Sadarkaa samunaatti wal shakkuun kee baay'ee naaf mudannoo guddaadha. Kanaafuu namni haati hin jiru samunaa. Achuma wallatanii malee. Achuma wallatu malee nuyi maal goona samunaa. Baay'ee namatti tola. Yaada gaara dhaggeeffattoota keenya samunaa na jalaattee jedhanii gaafa wal shakkanii baay'ee cimaa. Kanaafuu itti qabaminaa jechuun barbaada kan biraa jechuun danda'u kan. Kanaaf mee amma yaadolii koo gaaffii koo keessaa beektan gara waa'ee albamii isaatti hin deebi'a. Albamiin kee mata dureen isaa godaannisa jedhu godaannisa dha. Godaannisa sammuu. Albamiin kee ni jalqaba. Godaannisa sammuu jedhu booddee turtii waggaa 9 booddee amma immoo albamii maqaan isaa haqa hin naqamne jedhu qabatee dhiyaatteetti. Mee turtii waggaa 9 kana gidduutti haalawwan akkam akkamiitu jiru wantooti gaggedaraman fakkeenyaaf jijjiirama akkam akkamiitu jiru laayifii keessattis ta'uu danda'a laayifii amma argaa jirtus ta'uu danda'a fakkeenya si fudhachuu nan danda'a waan akka teekinooloojii yookiin koostii akkasumas akkaataa ati itti faarfattullee akkaataa itti faarfannaa barreessitullee inni kan biraan immoo simannaamti namaallee namootumtillee simannaa akkamisiif qabu garaagarummaa waggoota kana gidduu jiru mee maal si barsiisisi maal nu hiruu dandeessa? Gaaffii baay'ee gaariidha isaa galatoomne. Adeeme keessatti hundumti isaa rakkisaadhaan koo. Faarfannaa ma gaafa jedhu garuma addunyaa faarfannaatti gaafa dhufu faarfannaa manii hojjedha jedhee gaafa biyyaa dhufu mudannoo baay'ee na mudatena. Faarfannaan baasadhee biyyaa dhufe waan ittiin baasu dhabe waggaa 7 ta'een adda. Tuun galee maatii koo hin arginu. Faarfannaadhuma isa jedhamuuf. Faarfannaa nanaa fi akkuma jalqaba irratti siin jedhee waan salphaa miti. Godaannisa sammuutuun hin hojjetin dura faarfannaa godaannisa sammuu jedhutuun hin hojjetin dura kolleekshinii tokko hojjennee turre waldaadhaaf 2002. Achirraa dhufeen godaannisa sammuu albeema jedhu sana keessatti gooftaa tiyyame kan jedhu faarfannoota babbareedoo uummata jaallatan baay'eetu ture. Gooftaa tiyyame achi darbee akka waan filmaata bannee waan adibbista lubbuu kan jedhu namni baay'ee jaallata. 2004 albeema tokkoffaa koon baase.
turtii biyyaa dhufee albeemii baasuuf waggaa 7 kana gidduu jira. Waan ittiin baasuu dhabee jechuudha. Erganii albeemii koo tokkoffaa 2004 baasee immoo gara adeemsa tajaajilaatti tuman deemuun gidduutti immoo dhufee VZD baase 2008 jechuudha. VZD ani baase suni dhaloota harma gu'ee jedhama mata-dureen isaa. Dhaloota harma gu'ee kana jireenya jiraadhurraan faarfannaan kun gara koo dhufe. Ilkaanaan maatii isaa hundumaa fudhate aarsaa waggaa waaqayyoof dhiyeessuudhaaf waliin bahee haannaan garuu saajjin waliin baanedha. Maal malee ani hamma mucichi harma gu'utti asuman ture. Yeroo mucichi harma gu'uun fidee fuula waaqootti isa dhiyeessa itti. Kanaaf waaqayyoof kan barbaachisu tajaajila kanaaf kan barbaachisu dhaloota harma gu'antu barbaachisa. Harma biyya lafaa soba isaa ejjasaa hannasaa jibbasaa warra gu'antu mootummaa kanaaf barbaachisa. Dhaloonni harma gu'an harrayyuu hin barbaachisu. Achi darbeen eeganii VZD kana hojjedheen turtii waggaa hamma kanaa booddeen immoo albeemii gara albeemii isa kanaatti dhufe. Baay'ee tu albeemii kana keessaan baheeniti yaada kee gidduutti addaan si kutuun barbaada. Albeemiin haaraa kun yeroo ammamitti fudhatame? Albeemiin haaraan kun gara hojiitti galu utuun gara istuudiyoo hin naqin yoo xinnaate gara waggaa 5ti. Baay'ee waggaa baay'ee. Utuun istuudiyoo dhaqee saambaliin kenniin faarfannaan kana nu hojjedhee yaada. Ergan gara istuudiyootti dhufe immoo waggaa 3 guutuun hojjedhe. Akkuma beektu gaasaamee istuudiyoon rakkina baay'ee qaba. Istuudiyoo garaagaraatti hojjetama. Istuudiyoo garaagaraatti hojjedhanii. Istuudiyoon garaagaraa kun rakkina garaagaraa qaba. Qoramsi isaas qoranis qoramsa garaagaraati. Istuudiyoo tokko beellamtee inni tokkos dhufee jirattis beellama. Istuudiyoo 5tti hojjedhe. Dhugaa dubbachuuf bu'aa bahii hedduu nama dadhabsiisu keessa darbeen. Gara kanatti. Naa gala baay'ee wanti kuni akka inni chaalenjii guddaa qabu nan beeka. Sababiin isaa dhaggeeffattoota keenya albeemiin gaafa hojjetamu wanti namni hubachuu qabu istuudiyoo tokkotti himni kan dhumu. Fakkeenyaaf istuudiyoo 3, 4 nama garaagaraatti kan inni kennamu hirameedha kan inni hojjetame dhumarratti walitti qabama miti akkasitti waan hojjetamuuf dadhabbii guddaa qaba. Inni tokko gaafa inni yommuu ta'u inni tokko immoo mataa jabaachuu danda'a. So chaalenjii guddaa akka inni qabu nan beeka. Mee albeemiin keenya duraa tiraakii 10 qaba ture. Inni amma immoo meeqa of keessaa qaba? Qabiyyeen isaa maal fa'aadha? Inni amma tiraakii 11 qabiyyeen isaa guutummaan isaa haqa naqamne isa jedhudha. Okay. Mee qabiyyeen isaa guutummaan isaa haqa naqamne. Faarfannaa maaf jette? Faarfannaa lammaffaa dhaggeeffatte. Waa'ee haqaatu kiyara sadaffaa arfaffaa shanaffaa akka kanatti. Maaliif garuu waa'ee haqaa kana kanatti mee haqa hin naqamne maaf jette? Maanni maqaan isaa kun? Haqa hin naqamne kana maaloo jechuun barbaadde? Haqa hin naqamne maaliif jette? Macaafaa wajjin wal qabsiisteetu? Ayyee. Okay. Kanaafuu siimee naannoo. Macaafaa wajjin wal qabsiiseera. Dhugaa kan jaallatu dhugaaf hawwaatu. Okay. Dhugaan maaliidha? Haqa naqamneedha. Dhugaan keenya ani dhugaadha. Karaadha jireenya jedhe Yesuus. Maaliidha ree? Inni haqa naqamneedha. Ati dhugaa miti ittiin jechuu hin dandeessu. Inni dhugaadha. Fakkeenyaaf siin eenyutu si uume? Waaqayyoon namneedha. Kun haqa naqamneedha. Hin haqamu. Natu si uume siin jechuu hin danda'u namni biraan dhufe. Kanaaf haqa naqamne kanan jedheef kanaaf. Okay, baay'ee namatti tola. Isinii galeera mini waa'ee haqa hin naqamne irra deebi'ee isinii ibsuu hin danda'u. Waa takka haqadha deebi'ee haqamuu hin danda'u. Haqa haquu hin danda'u. Sanuu kan waaqayyoodha haqi kun immoo. Haqi waaqayyoo immoo tasuma hin haqamu. Kanaafuu haqa hin naqamne. Kanatti ansuudhaan wanta si gaafachuu barbaadu tokko mee saba waaqayyoodha maal eegda? Saba namoota si beekan irraas namoota si hin beekne irraas maal eegdame tokko jechuun koo wanti sammuu keetti eegu tokko jira. Gama konsertii kanatti. Gama albeemii kee kana ilaalchise. Maal eegda? Gaaffii baay'ee bareedaadha. Yeroo keenyas waan deemaa jiru. Saba kanarraa wanta eegu guyyaa gaafa jedhamee kanatti argamne walii wajjin waaqayyoon akka waaqeffannu. Akka isaan dhufan hirmaatan amantaa. Akka isaan dhufan hirmaatan dhibba nama. Namatti tola kuni amantii keedha. Amantii kooti. Okay. Mee itti aansuudhaan albeemii kee kana irratti namoota bukkee kee dhaabbatanii bukkee kee dhaabbachuudhaan namoota si gargaaranii si utubanii
istuudiyoo ta'uu danda'a. Karaa garaa garaadhaan namooti si wajjin dhaabbatan bobba'an jiru ni muuziqeessotas ta'uu danda'a. Mee eenyuun fala isaan muuziqeessota maqaa isaa albeemii koo kana keessatti kan hirmaate nama hedduudha. Maqaa dheefituu hin danda'u. Garuu isaan keessaa muraasa istuudiyoo Takkee istuudiyoo Dassee istuudiyoo baay'ee paasteroota siraajotas ta'uu danda'a. Maqaa dha'uu nama dandeessu. Beenii istuudiyoo istuudiyoo baay'eetu jiru. Mootiin maasteringi isatti hojjete. Mootiitu hojjete maasteringi isa. Obboleessi koo biyya biraa jiru amma Dalasaa kan jedhamu isas baay'ee nan galateeffadha. Keessumaa ammoo haadha manaa koo baay'ee galateeffadha. Baay'ee waa'ee galateeffachuu irra hin geenye garuu edda jettee haa ta'u. Edda jettee walumatti qabiitimee namoota galateeffachuu barbaaddu edda fiddeedha galateeffadhu mee. Namoota galateeffachuu barbaadu waldaa koo baay'een galateeffadha. Waldaa Kattama Ganeesuusi. Itti aansee paasteroota maqaa isaanii kaasuun illee barbaachisaa miti. Hojii kanarratti nama bira dhaabatanii na jajjabeessan namoota hedduutu jiru. Istuudiyoota akkuma nama siin jedhee hiriyoonni koollee baay'een jiru kana dhugaa dadhabanii si dabalate. Keessumaa immoo haadha manaa koo hojiin kun rakkina baay'ee akka qabu akkuma ammaa haasaa oolle san hundumaa keessatti na bira dhaabate na gargaaru isheetiif baay'een ishee galateeffadha. Egaan galanni kee namoota dammaa galateeffachaa turte yoo si ilaallu daawwachaa turte asumarraan kallattii kan akka isaan gahaa jiru abdii guddaan qaba. Itti aansuudhaan mee dhaamsa akkamii qabda faarfattootaafis sabaafis sabuma faarfannaa dhaggeeffatuufis ijoollee faarfannaa faarfatan faarfattootaafis dhaamsa akkamii qabda ergaa akkamii qabda? Faarfattoota keenyaaf amantoota keenyaaf ergaan qabu haqa isa ta'e abbaa haqa Yesuusiif jiraachuu. Lafuma jiraatanitti karaarra deemanitti haqa isa ta'e Kiristoosiif jiraachuu. Sabni keenyas ta'e tajaajiltoonni keenyas ta'e haqa na qabne gaafa jennu Yesuusiin ala haqi jiranne nama. Utuu Yesuus hin jiru ta'e haqi hin jiru. Haqa ilma namaa kan ta'e haqa warra dhabanii haqa baasuu kan danda'u Yesuus waan ta'eef abbaa haqaa isa ta'e Yesuusiif jiraannee darbuutu nurra jiraata jedheen dhaamsa godha barsu barbaada. Baay'ee namatti tola ergaan kee kanadha. Mee taasisuudhaan kiloolee shawuudhaan maal jetta? Kiloolee shawuuf ergaa akkamii qabda? Maal gochuu qabna? Maal sirreessuu qabna? Maaltu irra ta'e maaltu haguutamu? Maaltu immoo jajjabaachuu qabu? Saami baay'ee galatoomii kiloolee shawuun wanta jechuu barbaadu hojii guddaa jalqabdaniitu. Isin garuu gatii dadhabbii keessanii waan argattaniif gammadaa jedhamee barreeffamee jira. Gatii dadhabbii hojii kanaa kanatti Waaqayyo biraa argatta malee eenyu biraan argattu. Kanaaf hojiin kun hojii gatii isin argachiisudha jedheen isin jajjabeessuu barbaada. Kiloolee shawuun walumaa galatti asitti naaf hirtanii naasubsiisuu keessaniif guddaan isin galateeffadhaa jechuun barbaada. Baay'ee galatoomii qajoo. Egaan akka irra wal argine kana sagantaa adda biraa irratti wanta bal'aadhaan sagantaa bal'aan akka wal arginu abdii guddaan qaba. Dhimminni kun wanti nun gabaabsineef waa'ee albamii waan ta'eefdha. Waan guddaa irratti akka nun haasofnu abdii guddaan qabaattis eeyyamamaadha. Kanaaf baay'ee ulfaadhu baay'ee kabajamii baay'ees jaallanna. Kanatti aansuudhaan garuu albamii kee invite godhi guyyaasaa iddoosaa yeroosaa. Baay'ee galatoomi Saamii. Konsertiin koo eebila 10 yoo Waaqayyo jedhe sa'aatii 8 irraa kaasee Gullallee moobiliitti hundumti keessan affeeramtaniitu argamtanii Waaqa wajjin akka faarfannu abdii guddaan qaba. Akkuma amma dhageessanii konsertii kanarraa akkasii nafnee isin affeereera. Konsertii haqa hin haqamne albamii jedhu kan obboleessi keenya faarfataa qajeelaa hundi keessan affeeramtaniitu bakka jirtanii maatii keessanii wajjiniin hiriyoota keessanii wajjin akkasiin deemtanii hirmaattaniif gamanumaan anillee maqaa kiloolee shawuudhaan siin affeera. Sagantaan keenya irraa kana fakkaata ture akkasiin baay'ee irraa barattanii akkasiin baay'ee isinitti tole abdii guddaan qaba. Sagantaa kana irratti yaada qabdan, qeeqa qabdan, gaaffii qabdan karaa toora bilbila keenyaa karaa toora feesbuukii keenyaa nu heeruu dandeessu. Inni kan biraan immoo namoota gaaffii gaafachuu barbaadan namoota akkasii dhiyaatan barbaadan yoo jiraate sakanas yaada keessan nu eeguu dandeessu. Sagantaa kana qopheessuuf qindeessuudhaan kan isin waliin ture an obboleessa keessan Saamu'eel Taaddasaadha. Torban sagantaa bareedaa barsiisaa kabiraadha. Amma wal arginetti torbeen kun torbee bareedaa torbee gaarii isiniif haa ta'u nagaatti.
keetti.